bira ala qabaatee firrisi gargaara. Ka kanarraa hafeeni dalagaan dheeraa dalagaa jiruyyo kana keessa biyya kanatti yoo jaartiin qabaanne yoo alaafiran qabaanne yoo olii gad onlaayinii kanarra yuutuubii kanarrallee haa taatu tiktookii kanarrallee haa taatu daalarra gangarattee waa gabii wayii haa xiqqaattu argachuu hin dandeenye ciifteetu duuta malee biyya kanatti akkuma biyyoota biraa Somaalee, Yaman kadhattee namni bishaan sii kennu hin jiru wallaahi sii galee. Waan kanatti Dhugama. abdiin as raggichee minaagiraachuu qaqqabee isinitti wanni himu rakkoo keessa jira. As keessa baasuu dhabuun dhimma keessan sinii galee. Thank you. Namni halkan Asbi. tokko waan nyaatee bulu guddaadha. Waan kana kanarratti osoo itti yaadamee Ya gaariidha. yaadame. Mee daqiiqaa takka jalla jara keenya. Daqiiqaa takka. Waan gaariidha. Galatooma ulfaadha. Amma mee waan akkana haa goonu. Dhimmi ispoosaraa yeroo fudhata xiqqo. Amma gargaarsa isaa kana bifa lamaan haa goonu. Bifa tokko akka emerjensitti. Hatattamaan gurbaallee warraa dhukkubaa jiruuf haala inni keessa jiru kana uummata Oromoo paabliki kana hubachiifne akkuma amma hubachiisaa jiru kanatti kaashaappii qopheessinee namni rabbi laaffiseef gargaarsa hatattamaa ka lubbuu isaa kana baraaruu danda'u ilmootanallee mana yaalaa ittiin geeffachuu danda'u haala mijjeessinee gargaaruu itti fufuu. Kanammoo ispoosaraa keessan keessoodhaan wal taane isinillee asii abdeetii agartee walii kennaa. Waan irra geenye. Maali hangafa tana dura gaafa dhiingaddaa malee ateessan maali haa lubbuun si bahuuf jirti jaan namni na bira jira ture haa lubbuun na bahuuf deemta duuf deemta kamishtas fanaan jechuu jira namni na bira jira hangafa sanirratti ilma namaa quufeen dhugaa naayee mifeetame wallahi. Akkasii dhugaa keeti. Hogguu nama kanaif biraa dhabde mataansi rabbashama. Wallaahi laazimaan gaafa akkasitti hospitaala maali amma lubbuun tanteessi bahuuf jirti jaan san ummaa xiyyafaatu silkii keessa jira malee namni tokkichi na biraan jiru ture du'uuf deemtaa kanaan jaa. Wallaahi laazim yoo wanni hundinuu yaani tawakkaltu alallah jee rabbii kan keetti irratti hirkannu deem jireenya kan kee keessatti. Rabbii kan keetti irratti hirkattee gija deemtee ilma namaas hin barbaachisu. Anamma jireenya kiyya keessatti waan uumamuu fi waan dhufuuf illee wallahi laazim ilma namaa nan barbaachisa. Mataa kiyyaaf baqqidha. Waan irraa eegamu jireenya kiyyaa fi ilmoo tiyyaaf ani baqqidha jee tiyyaata. Yaa ilmoo tiyyaa amma lagizeedhaaf baati takka ganaa kan inni naayif irra dhiiseeti ni beeyta. Amma namni akka waan naaf inni kam zamaan adda baane quba qabda fatu'ati. Amma baati takkaaf haga kana qabuu dadhabee akkanatti yanamuu ajandaadhaaf maalii girgirii buusa. Ambarra ol ka'ee ajandaa uummata kana uumuu wallalle garuu beekaaf yaani jechuun jireenya wanni jireenya kan kee as gubbatti haasa'uuf kan jiru ani gaafa akkas naan jaan san maaliif hiniifiin achiin deemee waan takka hin tahin maali erga nan hospitaala dhaqee namutu kaachinna dhufee mi gaafa san atuuni jirta mataa keeti erga nan kophaa kiyya waan makiinaa keessa duuna fakkaate oksun billaa gaafa san. Kophaa kiyya taaksii keessa taa'ee deeme. Alaa kullee haala ilma namaati irratti abdatanii jiraachuun hin barbaachisu. Mataa keetitti jireenya kan kee rabbiin wakiila siif tahee deema. Tasanii achi namni sa'aati gammachuu qabdu si bira.